Jeneraal Taaddasaa Warradaa pirezidaantii bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay ta'uudhaan muudamuu isaanii Ministeerri Muummee Abiy Ahmed har'a toora miidiyaa hawaasaa isaanii irratti beeksisan. Ministeerri Muummee Abiy karaa fuula Feesbuukii isaanii irratti waggoota lamaan darbaniif pirezidaantii ittaanaa bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay ta'uudhaan tajaajilaa akka turan Jeneraal Taaddasaan bakka obbo Geetaachoo Raddaa bu'uudhaan aangoo qabachuu beeksisan. Jeneraal Taaddasaan eenyu? Firaa'ol Balaay waan qindeessite qabdi. Waraana mootummaa federaalaa fi humnoota Tigraay gidduutti waggoota lamaaf lubbuu gaaga'aa ture kan hoogganan Leetanaal Jeneraal Taaddasaa Warradaa qabsoo hidhannoo TPLF waggaa 17 keessatti loltuu gadi aanaadhaa hanga sadarkaa ajajaa waraanaatti ga'an. Magaalaa guddoo naannichaa Maqaleetti kan dhalatan jeneraalichi mana barumsaa sadarkaa duraa mootii Yohaannisitti baratan. Bara 1968 akka lakkoofsa Itoophiyaa gara dirree waraanaatti kan galan Leetanaal Jeneraal Taaddasaan bara 1968 hanga bara 1972tti waraana TPLF keessatti bakka hooggansaa adda addaa irratti hojjetaniiru. Dhuma bara 1972 hanga 1974tti ajajaa koorii ta'uudhaan kan tajaajilan yoo ta'u hoogganaa waraanaa kutaa 73ffaa ta'uunis lola adda addaas hoogganaa turaniiru. Wayita TPLF mootummaa dargii lolaa turetti ajajaa birgeedii 43ffaa ta'uun Eertiraa keessatti duula Red Star irratti hirmaataniiru. Eertiraarraa erga deebi'anii boodas waraana Aaddii Gozoomoo irratti kan hirmaatan yoo ta'u boodarra ammoo lola TPLF fi mootummaa dargii gidduutti lolame keessaa isa murteessaa kan ta'e waraana Shiree irratti ajajaa iizii ta'uun tajaajilaniiru. Waraanni kun wayita gidduu galeessa Itoophiyaatti dhiyaatu bara 1979 irraa eegalee ajajaa Wing 1 yookiin kallattii tokkoon lolaa gara Finfinneetti seenan. Erga dargiin caamsaa 1983 aangoorraa kaafamee booda Leetanaal Jeneraal Taaddasaan ajajaa waraanaa kibba lixaa ta'uun muudaman. Achis bara 1987tti hoogganaa giddugala leenjii waraanaa Awaash Arbaa ta'uun muudamaniiru. Yeroo waraana Itiyoo Eertiraa ajajaa koorii adda waraanaa Buree irratti hirmaachuun dhumarratti ajajaa olaanaa addaa ta'an. Waggoota 9f daayirektara olaanaa daayirektoreetii leenjii raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa ta'uun tajaajilaa kan turan yoo ta'u dhuma bara 2003 hanga jalqaba bara 2004tti ajajaa humna ajaja addaa fi Sudaan kibbaatti hoogganaa olaanaa ergama nagaa eegsisuu ta'uun tajaajilaa turaniiru. Taaddasaan waraana idilee keessatti sadarkaa koloneeliitiin kan jalqaban yoo ta'u bara 1991 gara birgaadeer jeneraalitti ol guddataniiru. Sadarkaa leetanaaliitii jeneraalummaanis sooroma bahan. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed erga gara aangootti dhufanii booda yeroo naannoon Tigraay fi mootummaan federaalaa wal dhabdee keessa turanitti humna addaa Tigraay gurmeessuuf hoogganaa naannoo Tigraay kan turan Dr. Dabratsiyooniin akka filatamanis ni himama. Waraanni Tigraay waggoota lamaaf ture booda waliigaltee Afrikaa Kibbaa Piriitooriyaatti taasifamuun ajajaa raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa Fiild Maarshaal Birhaanuu Juulaa waliin Naayiroobiitti waliigaltee raawwii mallatteessaniiru. Dubartiin maanguddoon umuriin isaanii waggaa 60 hospitaala Referaalaa Yuunivarsiitii Ambootti gadameessa isaanii keessaa xannachi kiiloogiraamni 26 ulfaatu tibbana yaalii baqaqsanii wal'aanuutiin baafamuun ibsameera. Maanguddoon kun waggoota 15 darbaniif dhukkubsataa kan turan yoo ta'u kanaan duras dhaabbilee fayyaa garaagaraa deemuudhaan yaalamaa turu ispeeshaalistiin ulfaaf gadameessaa yaalii kana dursan Dr. Taayyee Abdataa BBC'tti himaniiru. Waa'ila keenya Warqinaa Dirribsaatu dubbise. Dhiitoon kun ovaarii isaanii isa karaa harka mirgaarraati kan inni dhiitee ture. Manguddoon kun egaa naannoo waggaa 15 fi dhiitoo kana baatanii kan turanii waggaa 8 durallee hospitaala Ikaatitti akka baqaqsanii yaaluudhaan ba'uu danda'u isaanitti muus isaanuuf murteessuu hin dandeenye yeroo sana umarratti garuu hospitaala keenya edda dhufanii booda waan waa'ee dhukkuba kanaa edda
gorsa gahaa ta'e kenneefii booda isaanis gorsa keenya kana fudhatanii operaasyooniidhaan akka ba'uu fi nu gaafatanii kunis isuma bu'uura godhachuudhaan yaallee xannacha kana baqaqsanii yaaluudhaan baasuu dandeenye jirra jechaadha. Xannachi kun xannacha guddaa akka inni himtanii dhiitoon suni sa'aatii meeqa isinitti fudhatee ogeessa meeqa immoo hirmaachise? Ogeessonni naannoo hakiima 3, narsii 2 fi anesteesistii 2dha jechaadha. Sa'aatii meeqa isinitti fudhate tarii? Sa'aatii dheeraadha? Lakki sa'aatii hanga kana nutti fudhannee baqaqsinee nuti jennutti akka of eeggannoodhaan kan nuti gochaa turre. Sababni isaas baay'ee tokko iiteera. Otoo wanti iitoon sunis hin miidhamin manguddoon sunis immoo hin hubamin of eeggannoodhaan akka ammaa nuti sun iitoon suni of eeggannoodhaan hin bahu taanaan baay'ee tokko guddaa ijaa ta'eef tarsa'uu danda'a. Akka inni tarsaanee qaama garaa sanatti hin deebinetti of eeggannoodhaan kan inni yaala baqaqsuudhaan baasnee walumaa galatti naannoo sa'aatii 1 fi walakkaadha kan nutti fudhate. Tarii kanaan dura keeziin akkasii yookiin immoo dhukkubsataan akkasiis mudateera gaafa wal'aansarra turte yookiin immoo hiriyoota keessan irraa dhageessanitti rifaraal hospitaalii kanatti waan akkasii mudateedhani. Hospitaala keenyatti dhiitoon xannacha ovaariirraa ka'e hanga kana hamman ani beekutti dhageenye garuu immoo ani kan hin baradhe Jimmaa Yuunivarsiitiitti dhiitoon akkasii hamma kana guddaa ta'uusaa shuurii ta'uu baadhus dhiitoon akkasii gurguddaa ta'an akka ba'an argaan ture hoggaan barataa ta'ee jiruttis ani garuu hamman ejjedhee beekutti dhiitoo hanga kana guddatu yaala baqaqsanii yaaluutiin baasee hin beeku. Kun anaaf jalqabaadha. Namoota baay'eefis kun jalqabaadha. Maaltu itti dhaga'ame? Miira isaanii nuu qooduu dandeessu dubartiin kun gaafa dhiitoon kun akkanaan milkaa'inaan keessaa ba'u maaltu itti dhaga'ame miira isaanii ergasii? Edda yaalamanii booda fayyaa gaarii irratti argamu. Bakkaa bakkatti deemuu jalqabaniiru. Hin nyaatu, hin dhugu. Kana biraanis immoo qaamni isaanii kan duratti itti deebi'uu isaa baay'ee tokko gammadaniiru. Miira gammachuu irra jiru yeroo ammaa kana. Dhumarratti Dooktar keezii dubartii kanarraa namni maal barachuu danda'a yookiin ammoo ituu dafanii dhufaniiru ta'e hamma kana ittiin guddatu ture kanarraa namni waan baruu qabaa tarii akka waliigalaatti ergaa dabarsitan? Eeyyeen egaa namni manguddoo kanarraa yookiin immoo dhibee kanarraa waan baay'ee barate yaada. Sababni isaas manguddoon kun kan isaan dhukkubsachaa turan naannoo waggaa 15ti. Ulfaatinni dhiitoo kanaa immoo naannoo kiiloogiraama 26ti. Dhibee hamma kana guddatu turtii yeroo hamma kana baatanii faana jiraachuu jechuun baay'ee tokko namatti dhaga'ama. Otoo hospitaalli as jiruuti isaanillee jiraatama amboo ta'anii otoo jiraniiti ogeessi otoo jiruuti hospitaalli otoo as jiruuti waggaa hamma kana dadhabuun barbaachisu jechaadha. Waggaa hamma kana dhibee faana rakkachuun barbaachisu jechaadha. Kanaaf uummanni keenya kan inni irraa barachuu qabu dhibeen dafanii yaalamuun danda'ama. Hospitaala as dhiyootti jira. Ogeessoonnis immoo yaala barbaachisu namaa kennan as dhiyootti argachuun hin danda'ama ijaa ta'eef otoo dhibee faana rakkatiin dhibee baatanii ofirra bubbushiin dafanii mana yaalaa deemanii yaala barbaachisaa argachuun ni danda'ama yaada jedhuuf ergaa jedhuun qaba. Amma immoo oduun gaggabaabsa isinitti himama. Pireezidantiin bulchiinsa yeroo Tigraay irraa kan gaggeeffaman obbo Geetaachoo Raddaan yaaliin ajjechaa si'a 2 irratti karoorfamee akka ture miidiyaaleetti himan. Waldhabdeen siyaasaa Tigraayitti mudate hordofuudhaan Finfinneetti kan argaman obbo Geetaachoon gaaffiif deebii miidiyaalee adda addaa wajjiniin taasisaniin yaaliin ajjechaa wal fakkaatu jiraachuu odeeffannoo akka qaban dubbatan. Sudaan kibbaa muddama Ameerikaa wajjiniin qabdu qabbaneessuudhaaf lammii biyya biraa Ameerikaan biyya ari'atte ofitti fudhachuu beeksifte. Sanbata darbe ministeerri ajaa alaa Ameerikaa Maarko Ruubiyoon biyyi isaanii viizaa lammiilee Sudaan kibbaa mara akka haqxu beeksisanii jiraniin. Ameerikaa fi Iraan dhimma gabbisa niwukileeraa Iraan irratti kallattiidhaan waliin mari'achuudhaaf akka jiran pireezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp beeksisaniin. Biyyoonni lamaan dhimma gabbisa niwukileeraa irratti sanbata dhufu kallattiidhaan mari'achuudhaaf jiru jedhamee jira.
kitaabni gaazexeessaan duraanii OBN Gariyaa Tulluu barreesse erga inni lubbuun darbee waggoota 13 booda argamee maxxanfame. Gaazexeessaa Gariyaa Tulluu yeroo tokko qondaallee olaanaan duraanii Itoophiyaa obbo Barakat Simoon raadiyoo fi televezyiinii Oromiyaa hundeessuun dogoggora seenaatii jennaan hundeeffamuu isaa otoo hin taane haasaa isin amma dubbattantu dogoggora seenaatii jedhee waltajjii irratti deebilaateef Gariyaan guddina afaan Oromootiif quuqama qabaachuu isaatiin illee yaadatama. Waa'ee kitaaba isaatii waa'illi komaatii olaanaa barreessaa boordii waldaa barreessitoota Oromoo barsiisaa Nuraddiin Ibraahim gaafateera. Kaleessaa kana kitaaba Gariyaa Tulluu Birahmata isaa godhe isaa araaramu bulchiinsa magaalaa Kofalee wajjin ta'uudhaan kitaaba isaa eebbisiisneeti jirra. Biyyi tokko biyya jedhamuuf immoo goota seenaa aadaa afaan kanneen qabaachuun dirqama kanneen immoo afaan ittiin qabaatu keessaa tokko miidiyaadhaa afaanii aadaadhaa gargar ba'anii ilaalaman. Mata dureen kitaaba kanaa maal jedha? Tole mata dureen kitaaba isaa walaloodha. Walaloo jalatti immoo irree jedha. Irreen immoo suuraa gootota keenyaa kan Dr. Hayilee Fidaa Waaqoo Gootoo, Orasmus Nasiib, Aster Gannoo, Marrashaa Dargillee, Alii Birraa fa'aa ofirraa qaba. Kunis mallattoo irree yookiin tokkummaa yeroo qeerroon humnaa walii ta'uu agarsiisuuf kitaaba irraa suuraa irraa baay'ee hubachuun ni danda'ama. Tole, gaazexeessaan kun yoomi kan boqotee kitaabni inni barreesse kun waggaa meeqa booda argameeti amma kan maxxanfamee bahe? Bara 2000 erga boqotee booda waggaa 13 ol jechuudha amma kan itti argame haalli amma jirru kanarratti kan ageenne. Kanaaf yeroo baay'ee yeroo dheeraa OBN keessa hojjetaatiin ture. Mana hojii keessattis dhiibbaan adda addaa ture jira. Dhiibbaawwan adda addaa ture kanaan otoo komiidhaan jijjiirraan asii gara godina biraa erganii hojii biraa barbaadachuu gara sana deemu balaa konkolaataatiin akka boqoteedha. Odeeffannoo yeroo sammaatiinis bira gahe godina Arsii Lixaanaa Kofalee ganda baadiyyaa isaa jedhamtu keessatti dhalatee san guddate yuunivarsiitii Jimmaatti barate OBN irratti yookiin sagalee televezyiinii raadiyoo Oromiyaa yeroo hundeeffamu irratti nama sagantaa garaagaraatiin miidiyaa kanarratti waan adda addaa keessumayyuu sagantaa gabbisa barnoota afaan Oromoo irratti illee waan guddaa seenaa gola Oromiyaa keessatti illee seenaa koloneel Aliyyi Cirreefaa irratti dookumantarii guddaa hojjechuudhaan nama ulfinaa fi kabaja uummata kana biratti yookiin nutti illee horeedhaa nama kabaja uummata kana biraa illee qabudha. Kanarraanis dabalatee Gariyaan kan beekamuun inni guddaan yeroo ministeerri kominikeeshinii biyyoolessaa obbo Barakat Simoon waltajjii guddaa tokko irratti walitti qabanii dogongorri keenya hamaan yookiin guddaan inni tokko TV Oromiyaa hundeessuudha jedhanii gaafa isaan dubbatan Gariyaan daanfoo dhaabachuudhaan gara jabeessi keessan hamaan isa TV Oromiyaa hundeessitan otoo hin taane jecha amma dubbatan kana jechuudhaan afaan irratti isaa deebisee kana jechuun itti dubbataa ture. Oromoonis as dura carraa garagaraa dhabne daqiiqaa 5 afaan Oromootiin yaada dabarfan dhaqanii yeroo itti kadhataa turan sana hunda dabarree har'a miidiyaaleen dhuunfaa baay'een isaanii miidiyaaleen mootummaallee baay'een isaanii afaan kana dubbachuu irratti waan argaman kanaaf nama qabsoo guddaa geggeessaa ture. Bara nuti barataa turre keessatti barattoonni falmaa turan sirna mootummaa abbaa irree biyya kanarratti gahaa ture hunda nama adda durummaadhaan itti kennee qabsaa'aa ture. Kanarraa ba'ee seenaa jireenyaa adda durummaa barreessuuf baay'ee barbaadaa ture waggaa 10 ol akka nama dhuunfaa nama itti dhiyaadhuutu jireenya magaalaa Adaamaa Reezar Tokkee wajjin dabarsine yeroo inni barnootaan as jiru anis barataa yuunivarsiitii Adaamaa Saayinsii fi Teekinooloojii yuunivarsiitii irraa barachaa ture. OBN qophii adda addaa dhimma afaan Oromoo kan inni irratti walagarra qophii adda addaa hojjechuuf gama keenya sananii dhufa. Gumii afaan aadaa seenaa Oromoo gaasoo jennuuntu jira. Adaamaa yuunivarsiitii irratti namoota gurguddootti hundeessee sagantaa kan inni irratti hojjeta ture. Kan akka jedhamu barsiisummaadhaan anis godina sana aanaa isaanii ture jechuun ollaa aadaa isaanii aanaa Qoree jedhamtuun ture. Seenaa isaa barreessuudhaaf yeroo dheeraa waggoota akkasiin jedhee kan inni fudhate maatiis argachuu rakkisaa ture. Argattees amansiifachuun dhibaadha. Haa ta'uutti bu'aa bahii hedduu keessa erga darbe booda seenaa isaa akka barreessu maatiin beekamtii naa kennani otoo seenaa isaa barreessuuf dookumantii inni biraa boqote kana barbaannu ragaa kana argadhe jechuudha. Soofti koppii hunda fileeshiidhaan fixee lafa kaaheeti jira. Qola kitaabaa qofa itti hojjenne yaada itti kennani. Kanaaf seenaa qabsaa'ota gaazexeessitoota barreessitoota miidiyaa namoota akkanaa hojjechuun waan Gariyaa kana hojjechuun kabiraatiif illee ka'umsa nuu ta'a waan jiru saniin akka ka'umsaatti nama dhuunfaatti kanaan ka'e haati manaa isaa ammoo addatti immoo seenaa galata guddaa nurraa qabdi. Sababni isaa immoo ragaa kana walitti hiitee kanaan geettee waan kana akka argannuuf kana geenu. Baay'ee kana qofa miti kitaaba 3 qopheessee jira Gariyaan otoo maxxansuun kan biraa darbee jiru kitaabonni 2 hafanii tokko kan maxxane kanaan booda immoo seenaa isaallee itti deebinee akkamitti jedhe sana maxxansuu barbaanna.
Kanattaan sun immoo odeeffannoo ispoortii isinitti himnaa waa'ee koo Zalaalam Taaddasaatu na cinaa jira. Maal faatu jira Zalaalam? Ayyee hirphaa Real Madrid fi Arsenaal tapha jabaadha qabu har'a. Tapha jabaa. Tapha jabaadha. Champions League'dhaan kilaboonni lama yeroo hedduu walitti dhufanii beekanii garuu yeroo sadii qofa kan isaan wal morkataniiru inni waggaa dheeraa lakkoofsee jira. Arsenaal har'a